Dirree Wood subscribe qofa godhuudhaan nu gargaara. Ijoollee, maan seenne? Hulaa duratti dhaabbattan. Mallattoon seesisaa isiniif iyyitee jirti. Maan seenne? Maal dhaabbattan? Boo! Isiniin baana kafooqirra dhadhaabbatan. Ol seenaa isinis. Isiniif himee ol seenaa. Boo, hulaa cufeetis seenaa'ee. Haa, ililli. Ililliin banaa bar. Hooy. Taate ililli, qooqni keetu usii jira bar, maal taate immoo? Lakki, homaan taane. Maa turte akkanatti? Lakki, haa ammaan barra laaqana waliin naqee dhufe. Laaqana waliin naqeeti? Maali laaqanni sa'a tana booda sa'a tana naqan, maali dafteen dhuftu? Lakki, gaa yeruma obboleessi kiyya maallaqa itti harkatee na fide, sooma sanii waliin naqaa bar. Hayi, yeroodhaan akka maallaqa si fidu maaliif hin himneef ture? Wayyaa geeleetiyaa, dubbii waa akkasii mitii bar. Hojiin isaatis nasiibuma bar, guyyaa harkatuu fi guyyaa dhabu idduu. Yeroo inumaatuu laaqanaahuu dhiisee garaa beelaan mana barumsaa dhaqee san booda deebi'ee akkasii godhufaa jira bar. Hayi lillii, duba kun maal rakkoo qaba? Yoonii fi inni dhufne dhuftee ati na bira nyaattee yoo walumaan mana barumsaa deemne maal qaba ture? Wallaahi an akkanallee waa itti yaanneeti. Si dararuus hin feene. Lillii, kun rakkoo hin qabu. Yoo waan akkanaa waliif goonee wal cinaa dhaabbannee waan wal gargaarree barnoota keenya galmaan hin geenye, barnoonni nu maal nu godha? Lillii, dhaga ilaal, kalee ati amma nyaata dhaba kan nyaanne dhuftee asoo barachuu jirtu, barsiisaan ugguu dhufee kayitti waan kana deebisi jee ol keessiin jee, dhaabbattee deebisuu dadhabdee, ka dandeettii deebisuu qabdu, ka cimtuu taatee akkasitti sammuun ta'e fageessitee yaaddee akkasii waa deebisuu dandeessu. Ijoollee durootti akkasii lafa kuftee halawwattee jechuu beela keessa maaliif akkanaaf goota? Ijoolleen bar waan sodaattee gaafii barsiisaan si gaafate deebisuu dadhabdee, ciminni kee ka dursan si jalaa badee lafa kuftee si ammalee sodaattee kuftee jaa si ammalee halawwattee akka beelaa jecha lafa kuftee rakkoo ta'e eenyu beeka? Uumaa haya, guyyaa tokko rabbi wajjinis irraawaa. Haya, amma barsiisaan nu dhufeeti, booda haaso'in. Barattoota, barnoonni keenya kun guyyaa har'aan tanaa asirratti raawwata. Gaaffii yoo qabaattan na gaafachuu ni dandeessan. Eenyu, Caaltu? Ooyi barsiisaa. Mee ililliin hin dhufne isaarra? Een dhufne barsiisaa. Maal immoo, maal taate? Hin beekne wallaahi barsiisaa. Maal immoo, ni dhukkubeeni? Lakki barsiisaa, ni dhukkubeellee waan sa'u garuu rakkoo biraa jira. Okay. Akkas taanaan istaafa barsiisotaa bira naa kottume. Tole barsiisaa. Antaniin jiru, wanni isiin akkanatti barnoota irraa isii hambisaa jiru maal immoo? Barsiisaa, maal seeti? Ni jiraa miti, rakkoo ikonomii qaban. Guyyaa dheengaddaa yeroo lafa kuftu san rakkoon isii maal ture? Rakkoon sii barsiisaa, nyaata nyaattee dhufuu dhabuu, beelaa fi akkasii kuftee malee ililliin barnootaaf yeroo kan nu dhabdee yookaan ciminni sii ka duraanii irraa badeetii miti. Ee bar, hafiinsi isii kunis heddummaatee bar. Torbaan dabre keessa guyyaa 3 haftee ni beeytaami? Niin beeka, sirriitti hin beeka barsiisaa. Garuu maaliin godha? Haadhaa fi abbaan hin jiranii? Barsiisaan, eegaan sii bare haadha abbaan agarreef haadha abbaa wajjin jiraatan isaan lachuu. Duuba amma isiin eenyu wajji jiraatti? Obboleessa isii karra guddaa wajji. Inni hoo ni barataa duuba? Lakki, barnoota isaa karatti mureeti isii waanuma arke hojjechaa isii jiraachisuu jira. Wayyaa rabbii kiyyaa. Ililliin barbarattuu cimtuudha. Garuu rakkoo isii kana guutuu maaliif naan himne hangaarraa? Barsiisaa, rakkoo isii hanga ammaa keessa hubadhee keessa arguufu anuu hedduun dararame. Ililliin nama hedduu qaanfataa fi nama tasgabbaawaa fi rakkoo isii kophaa isii bahachuu danda'uuf nama tattaafatu tokko. Eessatti argachuu dandeenya garuu amma? Ee barsiisaa, kana barbaadanii himuu nu dhibee osoo hin ta'in, keessattuu ani rakkoo isii ammumaan bareefiifu sanumaaf. Mee amma waa hundaafuu mana isaanii jiraachuun dhabdu, kana biraan deexuma namatti qo'atti kana manaa deemu. Mana ni beeytaa miti? Sirriitti hin beeka malee barsiisaa, akkamittiin hin beekne mana hiriyaatiyaa. Tole, akkas taanaan yeroo galaa wajji deemnee. Tole, haa ta'u. Eenyu? Seenaa haay barsiisaa. Ililli akkami? Nagee barsiisaa. Seenaa ol seenaa. Hayyee humaa hirrifatin laattas gabbaa'e humaa. Barsiisaa jechuun bar siifis abbaadhanii beektaami. Sirriitti hin beeka. Taa barsiisaa maal dhuyida maal si fida? Lakkii humaan dhugu atummaan mee taa'i mee. Haaya atis asumaan gad taa'i. Mana barnootaa har'aan tan hin dhufne maal taate hoo? Maa akkanumatti nafee xiqqoo na dhukkube. Maal taate eessaa si dhukkube? Wallaahi hin beekne barsiisaa qaama kana keessaa na dhukkuba. Duuboo haakama dheeyxee? Haakimallee waan dheeyne ganaa manuma keessatti waan akka dawaa takka fudhachuu jira. Hedduun si muufadhee garuu waan. Maaliin balleessi barsiisaa? Barsiisaa jechuun bar siifis abbaadha. Nama rakkoo keessi wajjin qooddachuu danda'udha. Maaliif rakkoo keenyatti hin himne ililli? Hangaarraan tana rakkoo ati qabdu an takka illee quban qabu mana barnoota irraa har'aafuun kee garuu hedduu na gaddisiiseetiin saniifin geelee tee caaltuu gaafadhee isiitu mana keessan na fide. Wallaahi barsiisaa an rakkina kiyya anumaa baata je'ee namaafillee ni muti. Garuu kalee caaltuun akkanuma narra beeytee na gaafannaani qaqqaanfachaa numa himeef. Hangaa irraa ofirra osoo hin qabdu ture. Obboleessi kee hoo? Obboleessi kiyya hin jiru. Hojii takka ilaaladha jeeti gabbahe. Maal hojjeta? Wallaahi waanuma rabbi kanneef hojjeta. Tana jee wanni hin siimus hin jiru. Barnoota hoo? Barnoota hara mure. Ana barsiisu jecha barnoota hara mure. Wayi ani haa baatu. Laalamma ilillee. Ati if keessa usuudhaatu rakkoo biraallee uumame. Maal qabame gaafa dhiyootis gaafa kilaasii keessatti osoo qoonqoo nyaatiin qofte sanis sababni isaa guddaan qoonqoo osoo hin nyaanne dhufuu keeti. Uummata ollaa firaafiyaalii namni kee kabiraallee yoo hin jiranne ollaa namni biddeena takka si dhorku hin jiru. Nyaattee barachuu sirraa eegama ture. Yoo gaafattee namni si dhorku hin jiru. Garuu ati if keessatti osoo hin qabdu ture. Lakkee barsiisaa sanillee wanni ati jette dhugaadha. Anumaatu uumama beeytee gaanamu uumaa rabbiin adda kannaa fi mi'a anuma tanaa qaanfattuudha bar. Dheebadhuus beelawuus obsumaan hin jiraadha. Tole. Amma booda hanga ati barattee yuunivarsiitii seentee eebbifamtee baatutti ansi cinaa dhaabbadhee si gargaaruudhaaf duuda bal'aan si qaba. Hay hangaan an yuunivarsiitii seenuu moo barsiisaa? Hanga ati yuunivarsiitii seentee baatutti si barsiisuudhaaf duuda bal'aan si qaba. Sanirraan ammas ati qofa osoo hin taane obboleessi keetis barnoota isaa bakka mureetti akka itti fufuuf isaas nama isa barsiisu nin qopheessaaf barnoota isaa akka jalqabu itti himisaas. Oh my God galatoon barsiisaa. Wallaahi zajaahi rabbiin si haa kafalu waan isin joota akka illee hin qabu. Lakki dhiisi kanaaf nan galateeffatin an akka ati barattu si gargaaruun dirqamaan qaba. Sammaleedhaas si gargaari jechuun akkaan nama maallaqa baankii kaayyateeti. Wayi barsiisaa maal isin jaa silaa namnummaan akka keetii tokkoo fi lama jiraate addunyaa tanarra wallaahi dubartoonni hedduun rakkoo garagaraatiin barnoota isaanii dhabanii karaa muranii jiran silaa namni akka keetii jiraate abadan hin muran ture. Homaa amma laaqana nyaattee? Laaqana ee nyaadde? Lakki nu kaas hin nyaanne. Khay kan nyaanna. Lakki barsiisaa nyaadde wallaahi nyaaddeetin jira barsiisaa. Amma mee dhiisi dubbii nu kaas hin jee khay. Cimii carraaqii.